Dandin Ambo Waliso, kilometre jatama tau dabbata ijaarsa Elsamex jedhamuun waggoota shan dura eegalame waggoota sadii keessatti ni xumurama jedhamee yaadamus hanga har'aatti xumuramuu hin dandeenye. Daandiin harkifachuun komii hawaasaa ta'e kun waliigalteen dhaabbata ijaarsa Elsamex waliin jiru addaan cite interpiraayizii konistiraakshinii raayyaa ittisa biyyaatti kenname akka xumuramu bantaayitaa daandiiwwan federaalaa murteesseera. Jillitti aanaa pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin dorfamu daandii addaan cite ture kana hojii eegalsiiseera. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Tarrafa Badhaadha daandiin Amboo Walisoo eegalamuun isaa uummata godina Shawaa Lixaaf godina Shawaa Kibba Lixaatiif gammachuu ta'uudha himani. Hojiin ijaarsa daandii kanaa yeroo dheeraadhaaf addaan citee ture. Har'a bakka kabajamoo pirezidentii mootummaa naannoo keenyaa argamanitti kan jalqabu waan ta'eef gammachuu kanarratti warra asitti argamne hundi keenya irra deebi'ee baga gammaddan baga waliin gammadechuun barbaada. Daayirektar interpiraayizii konistiraakshinii raayyaa ittisa biyyaa injiinar Dabboo Tukkaam daandiin ijaarsa addaan citee ture kun yeroo kaameef keessatti xumuruuf ni hojjennaa jedhanii. Har'arraa jalqabnee hojii kana humna guutuudhaan murannoodhaan dheebuu uummata keenyaa deebisuudhaaf dhaabbannee kan dhufne waan ta'eef isin hojiin taanee rakkoo jiru kana yeroo kaayame keessatti xumuruudhaaf osoo sadarkaan isaa badii tokko itti hin dhalatin oduu qabeenya isaas irratti rakkoon tokko hin ga'in akka interpiraayizii ijaarsaatitti qaama isin jidduutti argamee har'arraa jalqabnee hojii keenya jalqabuu kan dandeenyu ta'uu isaa ibsuun barbaada. Daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa daandiiwwan federaalaa injiinar Abtaabu Takkaalinyi dhaabbanni ijaarsaa daandicha fudhate waan kasaareef daandiin kun harkifachuu danda'e jedhanii kanaaf immoo uummata naannichaa dhiifama gaafataniiru. Mangadu hundi alkuzee mokkarni biyoonum kaaqan balaayi bahoona mangad takwaaraachu muluu la muluu eekasa. Daandii kana xumursiisuuf baay'ee yaallus karaa humna keenyaa ol ta'een kontiraaktarri daandii kana hojjechaa ture guutummaan guutuutti waan kasaareef hojicha itti fufuu hin dandeenye. Hojiin daandii kanaas waan booddeetti harkifateef hawaasa naannoo kanaa dhiifama gaafachuun barbaada. Yeroo gabaabaa keessattis xumuruun komiin keessan dhiyootti akka furamuuf kontiraaktara haaraaf hojiin kun dabarfamee jira. Pirezidaantii itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa daandiin Amboo Walisoo dinagdee uummatichaa utubuuf hiikaa guddaa akka qabu himanii milkaa'ina isaaf immoo mootummaan akka hojjetu hubachiisanii. Daandiin Amboo Walisoo siyaasa dinagdee hawaasummaa naannoo kanaaf keessattuu aanolee 4 hiikoo guddaa qaba. Qabeenyi gubbaa kana jiru qabeenyi aanaa Wancii, aanaa Ammayyaa, Waliso asis aanaa Amboo dabalatee aanaawwan kaanis aanaa Dandiis kana faana walitti hidhamanii warra jiran faana wal qabatee qabeenya gidduu kana jiru qixaan uummanni keenya itti fayyadamaan ture. Lafa dhiyoo ta'etu jiru baay'ee lafa fagoo ta'ee uummanni keenya akka walitti hin dhufne qabeenya qabus akka hin gargaaramne rakkoosa akka hin hiikkanne isa gochaa turee jira. Kanaaf mootummaan bajeta guutuu ramadee kontiraaktara isa dura ture keessaa baasee kontiraaktara haala haaraadhaaf kennee jira. Yeroo qabameef keessatti halkanii guyyaa hojjetanii daandii kana yeroo gabaabaa keessatti akka xumuraan abdii guddaadha kan qabnu. Yeroo ammaa Oromoodhaaf dinagdeetu barbaachisa kan jedhan pirezidaanti Shimallis ijaarsi daandii kanaas qaama dinagdee Oromoo ijaaruu akka ta'e akeekanii. Kanaaf immoo uummanni akka tumsu gaafatanii. Akka kanaan dura rakkoo akka uummanni uummannis akka deeggaru kontiraaktaroonnis immoo ergamatti kenname miiratti gaafatamummaa olaanaadhaan akka bahan asumaan dhaamsa koo dabarsuufin barbaada. Oromoon yeroon qabu yeroo gabaabduu qaba. Yeroo gabaabduu kanatti halkanii guyyaa hojjetee biyyummaa keessaa ba'uudhaaf tattaaffachuutu irra jiraata.